Haasawaa irraa maayyiidha yookaanis nuzaazee yookaanis afaan Oromootti dhaammachuudha jedhanii namni guuni du'aaf deemu manguddoon itti aanteeti yookaan nama aanaa dhiheeffatee waan silaa duuba fitan qajeelchuu barbaadu dhaammatee du'aa jechuudha. Guuni nam tokko lubbuun keessaa bahuu geessee aanaan isaatti dhiyaateeti maal dhaammatta, liqii fa'aa alaa qabdaa yookaan liqiin namaa sirra jirti, qabeenya kee yoo qabeenya qabaate ijoollee akkamitti addaan fuuna, akkamitti hirraaf si duuba waan ta'u waan garii akka dhaammataa jechuudha. Afaan Amaaraatiin nuzaazee tanaazazee jedhan. Afaan Oromootiin dhaammatee jedhanii jechuudha. Har'a Abiy Ahmad as beetii dhaammate. Waan inni dhaammate keessaa hin takka takka dubbadha. Hedduun dubbadhu zaa kana namni hedduun jiru, I know. Warri jirtan wal biraan gahaadha, walii dabarsaadha. Qalbiin isaa cabxuudha. Qalbiin isaa cabxuudha. Dhugaa dubbachuuf anuun hirrifadhe. Huccuu gurraatti haatee dhufee, huccuu gurraatti guu haatan warreen amantii kiristaanaa hordoftan ni beektanii, huccuu gurraatti aadaa gaddattiin ibsatan, karaatti gadda ibsatan, taaziyaattiin ibsatan yookaanis waan dhumate waan raawwateetu huccuu gurraatti si wachiisaa jechuudha. Abiy Ahmed waan silaa himachuu barbaadu afaan beekuun dhufee dhaammatee deemee jira. Waan inni dhaammate keessaa hin isiin galle tanaa galte. Akkatti dhaammate caffee akkamitti dhaammatee, dhaammachuu isaa ragaa maal qabdaa, maal faadha je'ee, his physical appearance, the way he talk, waan inni haasa'u kanarraayin isin himuu barbaada. By the way, dabballoonni OPDOdha yookaanis PP yookaan Biltsiginnaa anjira kana kan leenji'uuni yeroo hunda OPDO jetii yaama. Maaliif isaan OPDOdha hin jijjiiramne. PPs hin taane, maalis hin taane, OPDOn jedhanii. Haga arraan tana Abiy as bee haasa'utti Daseenis, Kombolchinis, Kamiseenis hin qabamne, sobaa, kijiba, kijiba juntaadha, kijiba shaneedha, kijiba social media jetti haasawaadhaa turanii. Abiy garuu as beeti ee dhugaadha, san qofaa miti, Wallo guutuun nu harkaa baatee jirti je'ee ragaa ifirra beetaak. Barreeffadha jedha. Barreeffadha. Wallo guutuun nu jalaa baate, nu jalaa baatee jirti, harka keenya hin jirtu, Wallo harkaan qabnu jeeti dubbate. Akkamitti? Wallo keessatti je wanni mohamneef, wanni cabneef, wanni Wallo keessaa baqanneef, keessaa dheessineef, wanni waraanni raayyaan achi keessatti dhumateef, achi keessatti booji'ameef, achi keessatti meeshaa hidhatallee diinaa galcheef ummata alaa, warra alaatu, faranjiidhaatu wajjiin nu dhawee. Tanaaf Wallo gadhiifnee baqannee yookaan tanaaf Wallo keessatti booji'amnee yookaan tanaaf waraanni keenya heddumminaan Wallo keessatti dhumee, icciitiin mohamuu keenya ka Wallo waan warri alaa wajjiin jiruuf je'eeti ifiif ragaa ba'e. Warri inni hambaa darbuuf yookaan dabballoonni sirni kun silaa wayi beekan jeef jala ijaarate. Haga maayyitti waan kana osoo hin fudhatini lakki hin qabamne, ololaa Dasee keessaa waraanni keenyaa jira. Miidiyaan inni deemuun hundi kas kijibaa ture. As beeti miidiyaa ifii ijaarate hunda kijibsiisee lakkii dhugaadhaa. Warri dhugaa jee caffeeraa misfaa dhugaa je'ee. Rogeeyyii biraatu dhugaa je'ee. Warra Tigraay dhugaa jechaa jiru. Dhugaan jirtu Walloon guututti nu harkaa baatee jirti. Daseedhaa fi Kombolcha, Kamisee qofaa miti, Walloon guutuu nu harkaa baatee jirti. Nu harka hin jirtu. Nu harkaa bahuudhaaf garuu warri alaatis, faranjiinis, namni gurraachinis, warri alaa dhufeeti waliin nu duulee nu cabsee cabnee jirraa jeeti ragaa bahee jechuudha. Takka. Takka kana. Lamada lola kanarratti TPLF nu boojitee jirti, nu mo'attee jirti, nu injifattee jirti. Injifatamuun keenya ummataatu lafaan keenya jeeti maasii keessattuu ummata naannoo Amaaraa kan makalakaadhaan wal dhawaadhaa jirus icciitii kanaas baasee jira. Abiyyi amma barguun maraataadha. Maraataa dubbii isaa tanuma duraa dhageeffatte jalaa qabatta. Hogguun isin hin jiru nan amantan. Abiyyi Ahmad maraataadha. Arra icciitii hedduudha baasa. Wal dhabbii milishaa fi fannoo naannoo Amaaraatii wajjin jirtus ifan lafa kaa'e. Fannoon maaliif duuba deebiteeti waraana duubarraa dhooyti? Waraana keenya akka duubatti tarsiimoofillee istiraateejiifillee akka duubatti hin seenne fannoon duubarraa dhawaa jirti. Milishaan naannoo Amaaraa nu dhawaadhaa jira. Yoo nuti tooftaaf duubatti deebine nu dhooytanii, garasi TPLF nu dhooyti, akkam taanaa, mo'amuu keenyaaf sababbiin takka maasii jeeti uummata irraas kaa'ee jechuudha. Fannoodhaa fi wanta irraas kaaheeti mo'amuu keenyaaf sababbiin isinii jeeti gubbaa kaa'e. Maaliif namni mo'ame yeroo hundaa'u bakka hunda qaqqabata. Bakka hunda. Lola kana waraanni isaa guututti dhibbaa dhibbatti dhumuudhaas Abiy Ahmad himee jira afaan namaa galuun. Akka gaariitti himeedhaa jira, himee jira jechuudha. Waraana kanatti mo'amnee jirra. Amma garuu Itoophiyaan hin cabxu, Itoophiyaan akka hin cabne godhuudhaaf haaratti naannoleen hundinuu, kililiin hundinuu humna namaa waliin baafnee jara kana akka isaan ka'anitti dura dhaabbachuudha qabna. Isaan akka Tigire ka'an, nutis akka Itoophiyaatti kaanee wajjin dhaabbachuu qabna. Sabni hundinuu lafaa ka'ee wajjin dhaabbachuudha qaba. Yoo akkas taane Itoophiyaa tana ni moonaa. Jara keenya, haasawa Mangistuu Hayilamaariyaam dhageessanii mee dhageeffadhaa, Google godhaati. Haasawa Mangistuu, the last speech of Mangistuu Hayilamaariyaam. Mee dhageeffadhaa waan Mangistuu Hayilamaariyaam haase. Wanni Abiy arra haasawee fi wanni Mangistuun haasawe wal maddii qabaa, dhageeffadhaa, wal fakkaatti. Kan wal maddii qabde, Abiy Ahmad abdii muratee jira. Dhibbaa dhibbatti waa takkillee aangoo isaatirraayis abdii murate, biyyarraayis abdii muratee jira. Lubbuu sararallee waan abdii murate fakkaata. San guun jee gaddaatiin jedha. Namni lubbuun jiru namni isaayis numa hammaate malee doolee waa gaarii miti. Garuu arguun akkatti ija keessa ilaalu, Abiy Ahmad nama lubbuu sararaayis abdii muratee awwaan edalu nagaan bulutti fakkaatu. Dhugaa dubbachuudhaaf, waan iffaa fannisu gartee gurbaa kana yoo eegan malee, waardiyaan isaa haada maddii guurtee waan akka qawweedhaa maddii fageessanii yookaan harka duubatti hidhanii kaan malee, waan edanuuhu Abiy nagaan buluu natti fakkaattu. Hedduudhaan rifadhe guuniin fuula isaa arkee, akkaataa inni itti dubbatu, akkaataa inni itti waajuu guun laalu, hizaabarraan gaddi. Gurbaan kun dhiiroo if kuchisuudhaa deema. Maaliif carraa Mangistuu san hin qabu? Silaa san qabaate Abiy qaata kuti, qaata kuti. Kana maaliif hin jedha? Biitti addunyaadhaa tun hundi, mootummoonni addunyaa kun hundi duraan guyyarraa gudii damna dawwalan jedhe. Guyyarraa mootummaan takka gudii dam silkiidhaan busydhaan ture gartee gaafa lola kana eegaluudhaa deemu. Eegalolli eegalee jarri TPLF kun advance godhuu eegale, dura deemuu eegale, namuma silkii naa dha'uun dhabee je, garaadhaan jee hirrifadhe. Dhugaa dubbachuudhaaf, bakka isaa if kaayetiin garaadhaan jeet hirrifadhe. Mee imagine, hiriyaan kalee qabdu hundinuu dugda si galtee, warri ati abdatte, warri ati na gargaaran jettu hundinuu dugda si galee, nama silkii sii dha'u dhabdee. Abiy Ahmad ol baheeti nama silkii naa dha'uun dhabee, addunyaan duraan, mootummoonni addunyaa ka duraan silkii na dhabee, aboo Abiy salaam aleekum naan jiru san keessaa nama tokko ka silkii naa dha'u. በጣም ገረመኝ። በቃ እነዚህ ወስኖች ምንድን ናቸው? ገረመኝ። በቃ በጣም ያሳዝናል። ጃ childish, childish, waan daa'ima haasawaa daa'ima silkii naa dha'uu didanii. Waan takkaa yaadadhe dur, dhageeffadhaa beeksisee baay'ee keenya, suutaan isin boorsaa haasawa, suutaan isin boorsaa haasawa. Dur gaafa silkiin cellphoneiin tun dura baate, ani Keeniyaadhaan jira, Naayiroobiidhaan jira. Gaafa cellphoneiin dura baate, cellphoneii namni keessa kaatee tokko tokko deemuun san argachuun jabduudha. Akkuma jenne jenneeti laffaanee maal jennee boodarra silkii tana bitannee keessa kaayyanne Naayiroobitti. Edaanuu dubbiin silkii bitannee keessa kaachuudhaa miti, edaanuu nuti kun duraan nuun galle. Duraan wanni kun nuuf hin galle. Silkiin gaafa dura baate nama mudhi kaatee deemaati, mudhi irraa akka zinnaaraati ni bareeddi. Silkii xiqqoo tanaa miti, dur silkii manaa guddoo sun barreeme, akka zinnaaraati guu mudhitti kaatee deeman ni bareeddi. Yaaboo, yoo waan bitadhee anis mudhitti hidhadhee deemaa, yoo waan akkatti mudhi suuqadhee deemaa, yoo waan akkatti keessa keessaa ol baasee haloo ja'a. That was our dream. Mee dhageeffadhaa wayii siima. Isin bohaartaatiin haasawaa. Duuba boodarra akkuma taane taaneeti laffaanee asii achi kakkadhanneetuma keezii baafnee maal jennee namaas nu ergaa jennee silkii tana arkanne, cellphoneii arkannee jechuudha. Silkii tiyyenumaa raadiyoona qabdi, ta duraa raadiyoon asii qabdi, FM qabdi. Oguun barcaa taa'us bira kadhatee raadiyoona banadhee taa'aa. Ati alaa kullee ali silkii tana arkadhe jechuudha. Harkadhe. Anis faraqaan nageesse silkii harkadhee mudhi kaachuudhaaf carraan nagee jechuudha. Edaa dubbiin sanii miti. Eenyu abbaa isaatti na haa dawwalu. Silkiin fuudhee keessa haadhe tana silkiin tiyya osoo xiriin jenne baatiin guutuun geessi. Baatiin guutuun itti naannoo itti dhufti. Amma gaa duraan silkii harkadhee qabaadhee mudhi kaadhaahin hawwaa ture amma yaa rabbii kiyya eenyumaatti naa dhawa. Silkiin tun yoomuma akka silkii namatti iyyitee dhageessu yoom akka silkii namatti iyyitee namni ammaa akka itti namatti jedhaa kaasee haloo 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 jedha. Tiyya tuni baatii guutuu sagalumaan qabdu dhiiroo dalaydii simkaardiin keessa kaa'e sirriidhaa miti moo dalaydi moo hin dalayduu achi geessa jechuudha. Silkiin qabaattee hogguu namatti siin dawwalle akkas si gooti. Si galee wanni Abiy Ahmad arraan tana haasa'u suni waan Naayiroobii keenatte akka yaadadhu nu goote jechuudha. Akka isa yaadadhu gartee duuba sammuutiif duuba martee silkii bitachuudhaaf hawwee bitadhee keessa haadhee namatti naa dha'u dhabeeti osoo takkaa xirinjiin yeroo meeqaam silkiin tiyyaan gaafa Naayiroobii biraa deemu lakkoofsa isaanii hin beeka guyyaa meeqa iyyitee gaafa gadillee baanee maallaqa waan qabnu erginee silkii gidaaraa jira gaafa gartee bakka akka wayifaa oollu namaan hiriyaadhaan aboo dhaqiitii nadhawee gartee arra gartee 9,000 qabduun laalaa wayiiti hoodhoomee ol deemee karaa gaarisaa kanaa gartee nadhawee haa nama keessa teessee nama keessaa xirna jettuu gartee nama keessa teessee kakkaaftee haloo jechuus waan guddoodha. Gaafa maallaqa illee nama saayiba ergannee mee aboo rabbii jii anumaa jecheef qabii takka ol kutiitii gaarisaa kanaa naggadhawee wanta tana akka daliduun laala ammas namnummaan kunuu gartee silki qabaaf hin qabu addaan beekanii haana beekanii caffee silki qabaa haa beekanii ol kutiitii naggadda waliiti wanta tiifii agartee xir jettuu achi geenye. Arra Abiy Ahmad hugguuni paarlaamaa gubbaa taa'ee osoo lolliin eegaliin silkiin addunyaarraa mootonni addunyaa meeqaantamii tokkotti wal jiran bilbilaa hayaa gizee ይደወላል አንዱ ሀያ ጊዜ ይደውላል። Sanboodaan eega jarri TPLF advance godhuu eegale guju asitti maraga beekadha. TPLF advance godhuu jiraachaa akka inni dheessaa jiru akka jarri jala deemaa jiru ragaa ofirra ba'ee jira jechuudha. Eega jarri lafa qabachuu eegale silkii takkallee nama naa dha'uun dhabee gujuun tiyyatanii Naayiroobitti tayaadadhee qalbiin na cabxee wallaahi if keessa kufee dhugaa isin himuudhaaf qalbiin na cabxeetiin if keessa kufee edaa waan an Naayiroobitti mudadhisanii Abiy Ahmad arrallee mudachaadhaa jira maqumaa fi beeta mangistii jira malee edaanuu akkumaan gaafaan an Naayiroobii jiru sanitti silkiinsaa selfoonisaa osoo takka ittiin iyyin osoo faranjiin takka ittiin dhooyin osoo biyya alaatii nam tokko ittiin dhooyinne akkasi keessa haatee deemuun jira waan san ol baasee dubbatee jechuudha waan san ol baasee haasee. Kanaas gulaalle akkasii deebi'ee maasii waa'ee Oromoodhaa maal jedhaattu waa'ee Oromoodhaa waa'ee Oromoodhaa Oromoodhaafillee jedhaan harkaa baatee Oromoofillee numaa turre wayyaadhaa jarri kun Oromoofillee humaan godhu jetti shafjeef keessa deebi'ee Oonag shaneefillee je shaneefillee je Oonag hin jenne shaneefillee jarri kun humaan godhuu je waan sun haasoo isaa gusadeen dhageeffadhe irra deebi'ee akkana jalaan banne gusadeen dhageeffadhe. Oromoofillee jeeti harkaa baatee shaneefillee jarri kun humaan godhuu arraan tana qawwee hirkachuudhaaf jalatti hiikuudhaan malchiisaa jarri kun isaaniifillee gaariidhaa mitii je. Akka isa maaltu sii gala beektaa? Sagalee kalee Oonag shaneen naa juntaan እስክናዋርድ ድረስ jee sagalee akkatti ol qabee siristi haasuu amma laaffiseeti. Jarri kun Oonag shaneefillee waa gaarii miti nuufillee waa gaariidhaa miti mataa buusee jechuudha dharaan tana. Haasawa isaa toonii haasawa Abiy laala takaleetii fi ta'arraan tanaa laala. Dur gaafa waa'ee waraana bilisummaa Oromoo dubbatuu fi arra gaafa dubbatu akkamitti dubbate tooniin isaa akkami? Dur qoma dhibeeti Oonag shanee jee haasawa. Arra garuu shaneefillee jarri kun yoo gartee yerumaaf qawwee kennuudhaaf jala deeman malee isaaniifillee waa homaan godhu waa homaan godhu hunoo nutis walloo keessaayis nu baasanii jiranii Uummanni Oromoodhaa kun gartee waan amma dura goone san dhiiseetuma nu wajjin dhaabbatee yoo aangoo ta'e naa eegee rabbumaa beekaa ayyoo kaan jechuudha laala. Afaan biraatiin akkatti haasoo jira, mataa gabbuuseeti akkatti haasoo jira jechuudha Abiy Ahmed. Waan kana hunda gartanii isin. Waan kana hunda gartanii haasawni kun haasawa irraa maayyii yookaan haasawa dhaammataa ta'uu wanni hin je'eef maali? Akkaataa inni itti haasawee fi akka waan inni haasaweetu tan dhaammataa tarraa maayyiidhaa fakkaata. San qofaa miti. San qofaa miti. Mee warrachi keessa taa'u Birhaanuu Naggarraa eegalaatii ilaala. Kun akkatta. Kun akkatta. Kun akkatta. Kun akkatta. Manni guutuun Abiy dhiiroo eenyu namni silaayis nama akka taa'u kana ilaalaadhaa haasa'u maal haasa'u silaayis? Mee maal haasa'u? Nama akka taa'u. Nama akka taa'u. Nama akka taa'u. Laalaadhaa if duratti nama guutuu kana akkas taa'u gulaalte qalbi capha mana guutuudhaa kana gulaalte akkami qalbiin sin cabne. Dur bar mooraaliidha qabanii dur taa'illee akka ta'an hin rafan. Dur paarlaamaa keessa nama akka taa'u hin garre. Ara Birhaanuu Juulaadha akka Birhaanuu Naggaa akka taa'u. Eessuma seennaadha. Akka jechuun namni body language dubbisuu beeku akkas akka taa'uun tun eessuma seenuudhaaf teenyaa jechuudha. Eessumaan seenuudhaaf taa'aa jechuudha jechuun. Akka jechuun mee naa warri beektan, warri sochii qaamaa hiiktan, warri ogummaa sanii qabdan, akka taa'umaa jechuudha. Waa goytaan nu galfatee jechuudha akka taa'uun. Akka taa'uun yaa dhiiroo akkuma taanaa jechuudha. Takkanaa takkanaa maali? Mee naa himaa? Ogummaa kan qabdanii? Hin beektanii? Sochii qaama namaa hiikuu hin beektanii? Akka taa'umaa jechuudha. Waadachiin nuun cittee jechuudha. Bakka ishee nu qabnu. Waadachiin nuun cittee nu dukkanooytee jechuudha. Akka jechuun akka taa'uun. Arra eenyu tokko kan akka mataa ifirratti irraanfatee eenyu Taakkalaa Uumaadha. Matuma kurfaa gubbaa taa'u kanaa ofirratti irraanfateeti akka taa'u. Mataan gubbarraa qaaree achi kutu jira. Ofirratti irraanfatee jira jechuudha. So wanni Abiy haasa'u jara kana waan galteef na fakkaata. Akkuma naa galtetti isaaniif galte na fakkaata. Akkuma naa galtetti Abiy abdiin qabu nuti hoo carraan keenya maal ta'uudhaaf ta'a jeneeti if keessatti namuu ifiin haasawaadhaa ture. Namuu ifiin haasawaadhaa ture. Abiy abdii murate. Abiy arraan tana dhaammachuudhatti jira tarraa maayyiidhaa. Nuti hoo carraan keenya maal ta'uudhaaf ta'a jeneeti ifirra galanii namuu ta'ifii yaadaadhaa ture jechuudha. Ta'ifii ta'ifii. Haasonni Abiy Ahmad karraan tana haasoo irraa maayyiidhaati. Haasawaa irraa maayyiidha. Wanni maas nama gaddisiisu haasawa Abiy kaasii kana ilaala akkasutti akkuma ammaa asirratti naaf qabadha. Ilaalcha kiyyaan kara biraachi dabarsa. Haasawaa itti aanaan lolchiisaa waraana bilisummaa Oromoodhaa iddugala Oromiyaadhaa haasawe OMN gubbatti. Haasawa Jeneraal Tsaarqaan TPLF haasawe arrumaan tana jechuu hundinuu. Haasawni sadeenuu arrumaan tana. Mooraalii hogganni waraana bilisummaa Oromoodhaa sun ittiin haasawu kutannaa abdii ifa if duratti harkaa namaa fakkaata. Ifa if duratti harkaadhaa injifannoo if duratti harkaadhaa nama dubbatu fakkaata. Nama bilisummaa akka tuquudhaaf tarkaanfachaadhaa dubbatu fakkaata. Dubbatu hamileedhaan. Sodaa takkaan malee diina barbadeessaa jirra, injifannoo galmeessaa jirra, lafa kana qabanne akkana godhu jirra, akkas godhu jira gujuu. Bakka teenyuu namni hundi ol ka'ee wajji kotti ol kaadhaa dhageeffate jechuudha. Hamileen haasa'u. Abdiin haasa'u. Abdii kutannaa hamilee cabinsa irraan gartu. Karaa Jeneraal Tsaarqaan guutuu dabarte ጦርነቱ እኮ አብቅተዋል jedha. Hogganni maasii hogganni woboodhaatis jechuma kana jedhe, mootummaa kufaadhaa jirtu wajjin akkamitti haasawu, mootummaa Abiyyi wajjin, mootummaa OPDO Mootummaa lafa dhooyte, mootummaa jiisnee wajjin, mootummaadha jennee akkamii gatteenyee wajjin dubbannaa? Look at this. Look at this. Kana as gartaa? Dhageessaa gurraan. Akkami kanaa wajjin haasoynaa? Akka mootummatti laalutti hin jiru jechuudha. Maaliif? Dirreedha jiran. Waraanni isaanii waraana akkam akka ta'e ni beekna je. Waraana darree dheessu baaragu, waraana qawwee achi dhawa achiin dhojee ifit dha'u, waraana qawwee samit dha'u if ni beekna. Kanaafuu warra kanaa nuti mootummaadhaan jennuun guyyoo si kana gaafatutu mootummaa si fakkaatti malee nuti jara kana akka mootummatti ilaallee wajjin hin haasoynu. Tuni bakka akka mootummatti wajjin haasa'u san bira dabraniiti jiranii jechaa jira afaan biraatiin. Kun said exact the same word. Afaan Amaaraatiin jechuma kanarra deebi'ee jechuu Tsaarqaan. መንግስት እኮ ወድቋል። ከየትኛው መንግስት ጋር ነው የምናገረው? መንግስት እኮ የለም፣ አብይ እኮ የለም። የፌዴራል military ው ተበትነዋል። Fannoo fi jinniin facaate. Ijoollee Abiy foon fooniin leenjise. Ijoollee fannoo jechuun ijoollee fooniin machoyteetuma foonuma nyaachuudha. Sangaa Oromoodhaa Opidooritti ol fiitee, sangaa Booranaa, sangaa Harargeedhaatti ol fe'anii ijoollee bar foon nyaachuu waliin dhufte malee lolaatti hin dhufne foon nyaachuudha. ኑና ስጋ ብሉ፣ የሀረር ሰንጋ መጥቷል፣ የቦረና ሰንጋ መጥቷል፣ ኑና ስጋ ብሉ jedhee bar wal yaaban jedhe fannoodhaa kun isin beektani. Maaliif isaan biratti foon nyaachuun naannoo Amaaraa keessatti foon nyaachuun jira keenya waan jabaadha. Nuti immoo nu biratti laafaa ta'uu malchisa. Gadii kanatti laafaa ta'uu malchisa. Namni horiidha horsiifnaa. Re'eedha horsiifnaa. Namni ittillee yaadee qalachuu baatu horiin gaafa qarree dhaqe yookaan miilli cabe yookaan maal ta'e yookaan maal ta'e qalatee numa nyaata namni keenya isaa barra foon kun itti fardiidhaa miti. Lakkoo ol deemtuun karaa kaabaa kanatti namni foon nyaachuun egalee እኮ ዛሬ ስጋ በላ፣ የዛሬ ወር እኮ እገሌ ስጋ በልቷል jeeti namni bara akka seenatti haasawa. Kana beektu garuu ijoolleen fannoo jedhaniin tun ijoollee foon nyaattanii nyaanni foonit deebi'ee jira, jijjiiramee jiraatii koottaa jedhaniiti ijoolleen foon nyaannaaf walitti dhufte jechuudha. Maaliif foon hin jiru? Waan kana namni keenya Oromoon icciitii kana hin beektu. Karaa kaabaa kana loon hin jiran, beeyladaan hin jirtu. Lafti jirtu masii lafa loon horsiisuudhaaf taatuu miti. Lafa re'ee horsiisuudhaaf, gaaleen horsiisuuf taatuu miti. Lafti Oromoodhaa gadii kanaan gaalatti horsiifta, gammoojjiidha qabdi. Badda qabdii, re'eetti horsiifta. Loon itti horsiifta. Waa fardaa itti hora. Gaangee itti hora. Lafa Oromoodhaa kana waa hundaatti. Lafti oliitu mee takkaa dhageessanii gaala naannoo Amaaraa keessatti takka dhageessanii? Tigraay keessatti takka dhageessanii? Hin jiru. Namni yoo beeyladaan horsiifne fooniif dharra'a jechuudha foon. Jarri fannoodhaa kana nuu sigaa alle foontu jiraa koottaa gujan Amaarri ilmoo ofiituu kennee dhaqee nyaata. Ilmoo ifiituu kennee. Jarri kun hizaabarra foon kabajan. Hizaabarra foon fedhan. ጥሬ ስጋ, ዝልዝል ስጋ, maarree maqaa itti baasanii foonuma keenya kana maqaa itti baasanii maqaa gusmeeqaa itti baasanii baddi warri kun isaanii. Oromoon bir maqaa itti hin baafne. Mee minuu laala, minuu mana nyaataa feetimee laala. Oromoon itti baaftee menuu dila kana maqaa dila kana katti baase isaan. Maaliif itti fardiin itti fardiin. Waan kana namaan naame duraan beekaadhaan turre namaatu dhiyeenya kana naa hime naannoo Amaaraa keessatti isa ijoolleen fannoodhaatu maal jee godhaasoo borbo ijoolleen foon nyaachuudhaa walitti dhufte ijoollee bar fooniif yaamanii dilli bar sangaa Shimallisiin deem sangaa Oromoo irraa guuriitii ol ergi jedhanii Shimallis baadiyyaa keessa dabballee fi kaadiree ergee sangaa walitti qabaajee dirqiin guuru kuni silaa sangaan kun dhaabbate ijoolleen foon nyaachuu walitti dhufte tuni addaan facaatiin. Kana Tsaarqaan addaan facanii jiranii waraanni guutuun barbadaa jira. Warri foon nyaachuu walitti dhufees kun dhumee jira, kun bittinnaawee jira. ጦርነቱ አብቅቷል፣ የለም አልቋል። ጅ ከማን ጋር እንዴት ብለን ከወደቀ መንግስት ጋር eenyu wajjin haasofnu jee ifaa ifatti lafa kaa'e jechuudha. Hogganni waraana bilisummaa Oromootis wanni jee afaan biraatiin kanu. Hogguuni haasoo jara lameen kanaa fuutee haasoo Abiyyi wal maddii qabde. Abiy taaziyaa taa'uun, Abiy paarlaamaa gubbaa taaziyaa taa'u jiruu fi Haasawa hoggana woboodhaatii fi hoggana TPLF kana hogguu walmaddii qabdee ilaalte maaltu keessaa sii gala? Abiy huccuu gurraatti kaatee mataa buusee qalbii cabxuudhaan qalbii cabxuudhaan እንግዲህ ይሄ ይመጣል ብለን አስበን አልነበረም። ጓዶች ጓዶች እንግዲህ እንደምታዩት ጓዶች እነዚህ ሰዎች ሰርገው እየመጡ ነው። እኔ በበኩሌ ምንም ምን እንደማደርግ ግራ ገብቶኛል። በረከዚያ ለበከዚ በቃት ግራ ገብቶኛል። እኔ haasawa irraa maayyiidhaati jechuudha. Haasawa irraa maayyii tan dhaammannaati. He might run away tonight. Maybe amma kutee taa'u. Mangistuun haasawa irraa maayyiidhaa kan qeensichi lafaa ka'ee ጓድ ክቡር ፕሬዝዳንት መንግስቱ ኃይለማርያም መቼም መቼም ይሄ ሀገር ተበትኖ ይሄ ነገር ትተህ እንደማትፈረጥጥ እተማመንበታለሁ። እንደ አባቶች ጽዋን ትቀምሳለህ እንጂ እንደማትሄድ ህጉጁን መንግስቱን አከታይ አካ አብይ አረታይ ከነታይ መንግስቱን አከታይ ማሊፍ the plan is there already. Plan lafa jira መንግስቱን xayyaara deemuun qopheessee jira, bakki deemuun qopheessee jira, ilmaan isaa if dura ergee jira. Gaafa qeensichi paarlaamaa irraa maayirratti lafaa ka'ee biyya kana gaa dheessiteen akka hin deemne abdiin sirraa qaba yaa mangistuudha. Biyyi diigamtee jirti, facaatee jirti. Biyya kana akkana gootee biraan deemtu gaafa jiruun mangistuun akka Abiy Ahmed arra taa'etti akka taa'e jechuudha. Akka taa'etti if dhageeffate jechuudha. Akka taa'etti ilmaan isaa ka duruu Zimbaabuwee jiru yaadatee sagantaa deeminsaa tan qopheeffate yaadatee waan qaallichi asii gaafatu kanaa wal maddii qabee if keessatti yaa waqti qoon qabdu ani ilmaan kee duruu Zimbaabuwee jiranii waan hin qabu duruun baafadhee xayyaara kee qophaa'ee jira deemuuf hin deema. Silaa waan itti qo'aatte if keessatti sigalee if keessatti qeensichaaf deebise osoo hin baasin jechuudha. Abiy Ahmedis arraan tana wanni inni godhaadhaa ture akka itti haasawaa ture akka jechaadhaa ture exactly akkana. Akka kanatti haasawaadhaa ture jechuudha Abiy Ahmedis arraan tana. Sigalee. Tanaafiin haasawa dhaammannaadhaati haasawa irraa maayyiidhaati. Haasawa xumura aangoo Abiy Ahmed. Akkasi fudhaa warri isiniif hin galin warri keessan hubatin tarraa maayyiidhaati. Amma waan takkaan dhaama. OPDO'n xixiqqoon biyya keessaa tan arraan tana waaniin ammaan tana haasoo kana teessanii ilaalaa turtan warreen kana harkaadhaa turtan. Hulaan toobbaa teessan xiqqoo tafe xiqqoo bana. Xiqqoo banaadha. Qaawoo xiqqaadhaa jira. Yoo immediately jalaa aggaragaltanii milishaa aanaa keessan jiru walitti qabdanii jabeessanii mootummaa tana dhawaa. Abiy kufee jira. Ka'aa sabaa hojii dhaabbadhaa ittiin gootan hulaan toobaa teessan banaadha. Abiy kufuudhaaf deemu, Abiy baqachuudhaaf sagantaa fixatee jiru. Warra gurguddaa isin ergachaadhaa jiru kan lubbuun qeensa galtee arra paarlaamaa keessa akka tattaa'u osoo gartanii yoo arraas as deebitee saba keessanii wajjin dhaabbachuu baattan isiniitu aduu guyyaadhaa ifitti dukkaneessaadhaa jira jechuudha. Dhaamsa kiyya guddaa waliin dhufeef kana. OPDO'n yeroodhaan as deebi'a. Fayyataa yuutuubii Caffee Raammis Caffee Show ja'a dhaqaadhaa subscribe follow godhaadhaa nama 9,000 guutee jiraan si'aa 30,040 gahaadhaa xiqqoo hawayyaawii maqaan Caffee Show ja'a yuutuub gubbatti dhaqaadhaa subscribe godhaa. Ta'asiituun abdiin qabdu. Karaa nama dubbannuun kun abdiin qabu. Yoo nu hayyaman abbootiin seeraa dhaabbattee jirti. Abbaa seeraa haari godhamee jira loorinni karaa ollaadhaatiin rakkinni Oromoo irra karaa feesbuukiin gahu kuni Irratti dalagamaadhaa jira. Rabbiin haa gargaaru. Abbaan seeraa maali, abbootiin seeraa qabamtee jirti, maali rakkoon addatti Oromoo irra geessu kun jechuudhaan karaa Feesbuukiin anallee interview godhanii jiranii. Warri waan kana irratti hojjechuudhaaf deemu namoota gariidhaas warri miidhaa kiyya irra geesse interview godhanii jiranii. Waan kana hunda dookumentii walitti qabanii namoota kana akkanaa akkanaa maal godhaniiti, maaliif addatti Oromoo irratti xiyyeeffatan waan jiru gaafachuudhaaf deemanii, gaafa deebisaan achiinuu dhufte isiniin gahuudhaaf teenyaa jechuudha. Oromoon isa akkatti ilaalutti hin jirtu. Jaarmeenni ollaadhaa kanneen an keessa jiru waan kana irratti dalagaadhaa jira jechuudha. Jaarmaya Seenaa Jimjimoo faa, Caffee Raammis faa, Jamaal faa, ijoollee hedduudha keessa jira. Liqambar keenya Seenaa Jimjimoodhaati. Waan dandan hundaa'u rakkina Facebook kana furuudhaaf haasawamaadhaa jira jechuudha. So hanga achirraa furmaata harkannu, yooni karaan Facebook kun cufama ta'e, karaa YouTubeiidhaatiin hin harkattan. Wanni irra deebi'ee si yaachisuuf amma 9,000 ta'ee jira. Warreen asirraa malee karaa isin arguu hin dandeenye, dhaqaatii subscribe godhaadhaa, na hordofaa, na faana bu'aadhaan jechuu barbaada. Amma si yaachisa. Yaayaa Bashiir tokkolleen gara siinii haasawee waan garii waan isin dubbachuu hin dandeenye viidiyoo isaa hin dhageeffadhaa. Isalleedhaan walii dawwallee wal quban qabnu dubbiseetii miti. Rakkoo inni keessa waan arkeef. Asirraa rakkoo wal fakkaata qabna Facebook gubbaadhaan. Hundinuu, yaanis anis Falmataa biroodhaa, guyyaa 90f gubbaa kaan akka liveiin seenne makalee. Waan namaa share godhuudhaaf guyyaa 90 gubbaa kaan Falmataa biroodhaa akka liveiin seenne, baatii takka akka waa takka illee hin katabne, commentiin goone, gubbaa kaan waa takka illee hin balleessine. Rakkoo wal fakkaataatu ragaa jira. Ijoollee Oromoodhaa tanas gubbaadhaa mootummaa tanatti dhiibbaa godhu jirtu. Kanaafuu dantaa keessaniifillee hayi bara naafi miti. Dantaa keessaniifillee takka natti bohartan, lama danarraa waa dhageessan, sadaffanarraa waa bartan. Siilee ana osoo hin taane dantaa keessaniifis na hordofuudha qabdan. Waa takka illee bu'aa takka irraa argan. Bu'aa takka illee irraa argan. Siilee yoo na dhageeffachuu barbaaddan garas goraan jechuu jedhe malee I'm not begging you. Maali naa godhaa akka gartee nama mindaachii qabutti isin himaadhaan jiru. So you need me, achi dhaqaadhaa subscribe godhaatii achi hin harkattanii jechuudha. Dubbii gabaabduu, dubbii ciroo dhumte. Fayyaa ta'a, yeroo gaarii.